Kam jirtu video kanarratti yeroo kompiitera namaa fayyadamtan akkasumas immoo mana interneetii deemtanii kompiitera namaa fayyadamtan akkasuma immoo moobaayilii namaa irraa feesbuukii keessan bantanii ega fayyadamtanii of eeggannoo isin gochuu qabdan isinitti himaa jechuudha. So maaltu jira? Biroozerii kamiyyuu fayyadamne yeroo interneetii access goonu by default hundi isaanii maal godhu? Wanta nuti search goone ni galmeessu jechuudha automatikali. Wanta nuun search goone, wanta nuun log goone, websaayitii hamaas haa ta'u, gaariis haa ta'u, wanta nuun goone galmeessee kaa'a jechuudha hamma nuti hin balleessinetti. Kanaafu namni tokko kompiitara isaa isinitti kennee isa booda iimeelii keessan, feesbuukii keessan yookaan immoo googilii irra gartanii waan adda addaa searchii erga gootanii booda nama sanatti tun kenniin dura balleessuu qabdu jechuudha wanta search godhaa oltan sana. Maybe wanti isin seerchi godhaa oltan sun wanna hamaa yoo hin taane rakkoo hin qabu garuu wanta piraayivasii keessan yookaan dhossaa yookaan mistira keessan yoo ta'e balleessuu qabdu jechuudha. Maaliif loogaawotii sababa gootaniif qofa wanti isin hojjechaa oltan sun hin badu jechuudha. So any click wanta isin kiiboordii irraa xuxan hundisaa galmaa'ee taa'a jechuudha. Fakkeenyaaf kiroon biroozerii yoo fayyadamtu ta'e histirii ni qaba as keessa menuun ni jira akkuma argitanii as keessa gallee histirii dhuquna. So histirii keessaatii wannan gidduu kana yookaan ji'a kana yookaan immoo ji'a arfan darbee seerchi godhaa ture hunda isaanii arganna jechuudha asirraa. Fakkeenyaaf mee amma kaanee VOA afaan Oromoo jedheen banaa. So kanan duwwachaa olee haa jennu. Sorry connectioniin slow sababa taatee fi so isa booda mee kaanee nan cufee yoo haa ta'u gammee cufeen banaa irra deebi'ee kana nan cufee. Kaansel jedheetiin jira asirraa cufeen jira jechuudha. So amma deebi'eetiin histirii keessan gala amma namatti laattanii deemtan haa ta'u. So histirii keessa gallee histiriin jedha asirraati. Wantoota fayyadamaa olee sa'aatii isaa wajjiniin asirraa akkuma argitan fakkeenyaaf amma VOA search godheen ture asirra jira. Liinkii kana yoon banee isan bane sana kallattumaan naa banaa jechuudha asirra yoon kilik godha. Googilii asirra waan an banaa ture daqiiqaa isaa wajjiniin galmeessee kaa'aa jira. So kun wannan arra seerchi godheedha jechuudha hundi isaanii. Inni kaleessaa hundi isaa kunuuti. So of course namatti waan inni kennineef delete godheen jiru wanti hundi isaa asirra jira jechuudha. So hundi isaa guyyaa guyyaan asirra galmaa'ee jira jechuudha. So kanaafuu poolisiin mataa isaa yoo dhufee isin fattashee kana marrajaa kan arguu danda'aa jiru waan balleessaa qabu yoo dalagdan. So kun akka hin taaneef maal gochuu qabdu? Clear browsing data kan jedhu jira asirraa. Kana clear yoo gootanii hunda isaanii ni balleessaa jechuudha asirraa. So footprint yookaan wanna isin gootanii hin argamu jechuudha isa booda wanna isin search gochaa ooltan. So kan keessan qofa yoo ta'e fakkeenyaa fi isa kana lamaan qofa balleessuun barbaada yoo ta'e warra kana fillee qofaatti delete jechuu danda'a. Remove from history. So kana lamaan hin balleessee isa booda kana sitti dabaliin balleessa. Picture kanatu nu golgaa jira. So asirraati. Remove from history jedha as keessaanii baddee jechuudha. So erga fayyadamtanii deemtanii kana balleessuu qabdu jechuudha yeroo hundaa. So kun of eeggannoo xiqqoo isin piraayivasii keessanii gochuu qabdanidha. Moobaayilii namaa kompiitara namaa erga fayyadamtanii kana clear gochuu qabdu jechuudha. So kanaan achi wanna isin gochaa oltan hunda isaa banii ilaalaa jechuudha. Seekshinii wanna jiruu fi yoo hin deebi'ee banee isa loogiin gootan illee clear godhee ni seenaa jechuudha asirraa. History wanna ta'ee fi ni galcha paaswordii malee jechuudha. So kana eeggachuu qabdu. Mata duree sekiyuriitii irratti wanna biraa guyyaa biraa walitti deebina. Viidiyoo kana sheer godha. Akkasuma warri sabiskiraayibiin godhe toora kana sabiskiraayib goone teeknooloojii waliin haa barannu. Nagaan oolaa.